ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. Guyyaa gartee kaafirri sheenaa irraa quba if ciniinu ka gartee way silaan karaa rasuulaa qabadhee jau abaluu na jallisee, isaan na taphatee, isaa kana na godhe, isaa jiruu tiyyata duniyaa balleeyse, isaa tukkaan gartee ibidda kana seenu na godhe, isaa sababaa natte jau irraa dubbannee. وقال الرسول يا ربي إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. ويت رسولي صلوات ربي السلام عليه ربي ساتي متو يا ربي ummanni kiyya kun quraana kana guutumatti dhiisanii shaanta qollofanii jechuu dantaa irraan qaban, quraana kanarraa dantaan qaban, hin qara'an, ittiin dalagan. Tafsiiran baratan, isaan murtiin godhan, dila kanatti dhiisanii gartee kunoo ta'an. Quraana gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Rabbiin shifaa jeen, dawa jeen dhiise namni jechuudha. Duba waan jawaayeta gartee 31, wakadhalika jacalnaa likulli nabiyyin caduwwan min almujrimiin. Waan jau Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, wakadhalika, ajaa'iba, fakkaatuma gartee ambiyaan si duraa qunnamte yaa ergamaa kiyya, fakkaatuma ambiyaan si duraa qunnamte, ummanni isaanii cinqii kaayanii, ummanni isaanii rakkanii, akkasumatti ummanni keetillee si rakku jira. Akkuma gartee ambiyaa si duraatiif mata matatti adawwii gooneefit siifillee goone. Wakadhaalika, akkasumatti, jacalnaa goone, likulli nabiyyin, nabiyyii cufaaf, caduwwan, diina, min almujrimiina ee min alkaafiriina, kaafira irraa goone, haqub tokkotti isaan dhaabee isaan rakkisu, garee haqaa, garee baaxil, akkasi goone. Wajacalnaa ba'dakum liba'din fitna atasbiruun. Kana jaami Rabbi subhaanahu wa ta'ala, wajacalnaa ba'dakum liba'din fitna atasbiruun, obsaa jechu gabaabdutti. Idan wakadhalika jacalnaa likulli nabiyyin, wakadhalika, akkasumatti yaa ergamaa kiyya, misla ma laqiita yaa rasuula Allah min qawmika, wauma ati gartee ummata keetirraa kana qunnamte, min al-iidaa'i, rakkoo isaan si kaayan, cinqii isaan si kaayan kana, ja'alnaa likulli nabiyyin, ambiyaa cufa akkasumatti ummanni isaa rakke. Si qofa kanan rakkisan hin seyin. Akkuma ummanni kee kun qub tokko si dhaabee nabiyyii maraataa, shaa'iree, kijibaa maal jaanii kanatti gartee si cinqii si kaayan, akkana si rakkisan, ambiyaa si duraallee akkana rakkisan, ambiyaa si duraallee akkanatti rakkisan, si qofan seyin. وكذلك جعلنا، akkasumatti goone، لكل نبي، نبي شوفه، عدوا من المجرمين، دين goone، عدوي بدا، من المجرمين، من الكافرين، كافر الرا. عجائب، ربي سبحانه وتعالى يفعل ما يشاء، waan fedhu dalaga, akka fedhu dalaga. Duuba ummanni kaafiraa kun akkuma Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jee, wakadhalika ja'alnaa likulli nabiyyin aduwwa shayaaxiina al-insi wal-jinni, suuratul An'aam irratti waan jee, wakadhalika ja'alnaa likulli nabiyyin, wakadhalika, akkasumatti, ja'alnaa goone, likulli nabiyyin, nabiyyii cufaaf, aduwwan, adawwii, shayaaxiina al-insi, adawwii gartee shayxaana ilma namaarraa, wal jinni, jinniirraa. Yuuhii ba'duhum ilaa ba'din zukhrufa alqawli ghuruura. Waahii wali godhan. Sheyxaana insii, sheyxaana jinniidha. Goonee jira. Ajaa'ibaami. Ajaa'iba dalagaa Rabbii subhaana wa ta'ala. Yaf'alu maa yashaa. Mee baradhu kanarraa. Baradhu. Adan abadan gartee namni adawwiin dhabu. Akka namni kun adawwiin dhabne akkasi beek. Duniyaa kanarratti adawwiin dhabdu. Tujjaara taate, qabaata maal taate, miskiina taate, aangoo qabaatte, maal qabaatte, nabiyyii taate, abbaa feetete waan feetete adawwiin dhabdu. Rabbii subhaanahu wa ta'ala anbiyaa isaatiif وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن. Shayxaana gartee ilma namaatii fi jinnii yuuxii gartee waa'ee wali godhan walitti asaasan. Ba'duhum ilaa ba'din zukhrufa alqawli, jecha babbareedaa gartee walii faffaayan. Guruuran kana madagu jechuu. Walaw shaa rabbuka, walaw shaa rabbuka, rabbiin kee osoo fedhe maa fa'aluuhu fadharuhum wamaa yaftaruun. Rabbiin fedhe, silaa Rabbiin hin feene hin dalagan. Akkana isaaf fedhe adawwii gartee jinniitii fi ilma namaa irraayis. Walitasghaa ilayhi afidatu alladhiina laa yu'minuuna, akka gartee ittichi meeyxee gartee onneen isaanii dhaggeeffattu, qalbii isaanii. Waliyardoohu jechu, akka gartee jaalatan. Idan adawwii gartee godhee jira Rabbi subhaanahu wa ta'ala anbiyaa isaatiif. Fatana tun cufti jechu. وكفى بربك وكذلك جعلنا لكل نبي, akkasumatti goonee jirra nabiyyii cufaaf, من المجر عدوا, adawwii gartee, من المجرمين, mujrima gartee kaafirarraa. وكفى ni gaya بربك هاديا ونصيرا. وكفى بربك، وكفى بربك هاديا، يهدي إلى الحق. Geha Rabbiin kee haqatti nama qajeelchutti. وكفى أيضا به نصيرا ينصر على عدوك. Sii tumsuu irratti illee Rabbiin kee geha. Yaa ergamaa kiyya, adawwii teetirra sii tumsuu irratti illee Rabbiin geha. وكفى ni gaya بربك, Rabbiin kee, هاديا إلى الحق, haqatti si qajeelchutti Rabbiin geha. أيضا وكفى بربك، وكفى به نصيرا ينصرك على عدوك. Sii tumsut, adawwii teetirratti sii tumsut Rabbiin geha. وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة. وقال الذين كفروا, warri kafre waan jaan: لولا نزل, هلا نزل, samaan buufamne, عليه, على محمد, رسول الرد صلوات ربي وسلامه عليه, القرآن, قرآن خن, جملة واحدة, دفعة واحدة, بكما تكتي ما رسول رد بوفن قرآن maali waa xiqqoo haa xiqqoo buusuun tun amma 23 akka Tawraatii fi Injiilii fi Zabuuritti bikka takka maan buune quraanni kun? Laalaa yaa ikhwaani, Rabbiin immoo waan suuta suuta buuseef hikmaa keessa jira. وكذلك, akkasitti, لنثبت به فؤادك, qalbii tee jabeessuuf wanni akkasii waa xiqqoo haa xiqqoo buufneef. Waligalii waan jaan rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه لا يقرأ ولا يكتب, waa xiqqoo waa xiqqoon akka haffazee hikmaa hedduu keessa jira, waa xiqqoo waa xiqqoon gartee irra buusuusan ta Rabbiin beeku. وقال الذين كفروا, warri Rabbi kafre waan jaan: لولا نزل عليه. Tara takka Quraana arrabsanii, tara takka Rabbiin arrabsanii, tara takka achi qabanii, Quraanni kun maa bikka takkaatti bu'a? Maaliif akkana ta'a? Waan hin dubbanne hin qaban. Ilma namaa kana jalaan baatu. وقال الذين كفروا وربي كفر وانجان لولا نزل عليه أي هلا نزل عليه ما يسرت بون القرآن قرآن نخن جملة واحدة بكتكت ما يسرت بون يا إرجماخي يا ولين تكس غونيف. وقال الذين كفروا بالله لولا أنزل هلا أنزل على رسول الله صلى الله عليه وسلم هذا القرآن قرآن نخن جملة واحدة أي دفعة واحدة بكم تكمارة بونا كتورات موسى رد بكتكبوسا إنجيل نبي الله عيسى رب بكتكبوسا زبور قرتي نبي الله داود رب بكتكبوسا. ولما مالف ينزل مالف بوس عليه مفرقا وبخبت وادق وادق مالف الربوس إيه مالف وادق وادق الربوس أكست يا إرجماخي كذلك أكست أكنا وادق وادق بوفنيتي ونكنا بوفنيف لنثبت قد سبتشيسوف قد جبيسوف به قرآن خنام فؤادك قلبي تي قلبي قرآنك قلبي نماني جبيس مالرت حقرت جبيس حقرت قرتي كاتي جبات سيقودا مالك قلبي جبيسا قلبي نلافس قلبي نيتولج بكيني رتبو قلبي ربوا قلبي تاني تولج حقرت قرتي سجبيس قرأي يرو يدو قرآن خنايتو onnee fi saaddawa biki shirritti xaxamu biki yaanni gartee bikkayyuu gartee irraa kannamu ajajni irraa kannamu onnee tana alquluub qalbii tana jechuudha. وكذلك لنثبت به فؤادك جين أي قلبك قلبي تي gartee gassabachiisuuf gajjabeessuuf linuqawwi jedhanii warri gariin jabeessuuf haqarratti sii jabeessuuf. ورتلناه ترتيلا ورتلناه ترتيلا جتون وبيناه تبيينا إفبافن إفباسو قتادانا كزين زيد بن أسلم وانجي وفسرناه تفسيرا نهيخ نهيخو هيخ نغرتيس تفسيرا سيقوني كجولو تكتكت دبافنيجو. إذن لنثبت به فؤادك أكما ربي سبحانه وتعالى وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس وقرآنا قرآنا سورة الإسراء رتمالجي وقرآنا قرآنا فرقناه والدبابافني سورة سورة أسر ربوفني مالف لتقرأه وكقرأته على الناس المنا مارت على مكث ونزلناه تنزيلا ونزلناه تنزيلا. إذن قرآن قرتي ربي سبحانه وتعالى سوتا سوتا بوسون واتق واتق بوسون حكمة هدو كيس جرايجو تناف قرآن بكتك تنبؤ واتق واتق تربوفنا ورتلناه ترتيلا وبيناه تبيينا الدبافني الدباسو أكا جايبات قرآن هو وان إني الدنباسين انقب وان إني الدنباسين انقب تك تك وان جيرونا ما وان المنا ما وان المنا ما برباچس تك تك الدباسي جرا قرآن نيچو مالجي ربي سبحانه وتعالى ولا يأتونك بمثل إلا جيناك بالحق وأحسن تفسيرا. ما آية خنا جورو دغيفت وان جو ربي سبحانه وتعالى ولا يأتونك بمثل بما يلتمسون يجو وان جو ربي ولا يأتونك بمثل أي بهجة وشبهة Hujjaa gartee ragaadhaaf waan takkaan sitti hin dhufan. Ammaa shubhaa waan si wal fakkaatuun sitti hin dhufan. Walaa yaatuunaka bimathalin ay bihujjatin wa shubahatin hujjaa ragaadha jaanii wayiin sitti hin dhufan. Ammaa waan gartee si wal fakkeeysaniin sitti hin dhufan si wal fakkaatun shubhaa. Yoo ka dhufan taate hoo illaa jiinaaka bilhaqqi illaa jiinaaka bilhaqqi illaa jiinaaka ayna illaa nazala jibriilu min allaahi bijawaabiha deebisaa jibriil sirra buusu malee hin taane wayas'aluunaka ani ruuh ruuh irraa si gaafatan qul ruuhu min amri rabbii jiin ruuh irraa si gaafatan ruuhin tun eessa jirti ruuhin tun maali maali ruuhin Oruuyin amri rabbiiti jiin. Takka takka waan isaan shubahaata irraa gaafatan, waan isaan hujjaa daliila jaanii fidan. Sigalee? Ta isaan gide gidee gartee rabbiin eega lafeen tun daaraa taatee kaasaa jaanii lafee goggoyduu fidan. Ee ni jiraachisa jiin. Rabbii duraan gartee lafee tana tolchee foon itti godhee gartee isii kana sii kana bareechee si uumee gartee isaa si kaasuu ta'a jii deebisiif. Ee na'am. Latuba'asunna kaafamuuf teessan. Yuhiiha. Amma lafee tana jiraachisa. Ee ni jiraachisa jiin. Laaladhu walaa yaatuunaka bimathalin ay bihujjatin hujjaa jaanii raga jaanii waan isaan sitti hin dhufan wa shubhatin shubhaa gartee waan si wal fakkaatuun sitti dhufan cal jee daqiiqa meeqa gartee use ka gartee gurbaa gartee ulamaa'ii yahudaa dhufee gaafatee waa sadii si gaafadhaa wayta yawma yubaddalu ardu ghayra al-ardi samii fi dachii wayta rabbiin jijjiiru rabbiin ni jijjiiramti jeemi ee tawraatittis akkasi jira wayta rabbiin samii fi dachii gartee maru samii wayta maru dachii wayta maru wayta dachii maru ummanni eessa eessa dhaabbataa jeen tabe takka gaafii duraa wayta rabbiin dachii maru ummanni eessa dhaabbata lammaffaa Nyaanni warra jannataa dura gizee ol seenan maali? Sadaffaa ilmoon akkamii abbaa fakkaatti, akkamii adaadaa, akkamii adeera, akkamii eessuma fakkaatti, akkamii haadha fakkaatti. Fira gara haadhaa akkamii fakkaatti, fira gara abbaa akkamii fakkaatti, waan sadeen kana himi jeen. Waan maa wayta rabbiin subhaana wa ta'ala dachii maru ummanni alaa jisri jahannam dildila jahannam gubbaarra dhadhaabbatan. Dilli namaa dildila jahannam jechuu laala dhoti ulfina isaa jabeenya isaa sigalee alaa jisri jahannam jisr Jisriin dildila ilaaladhu. Dildila amma akkana gartee bishaan keessa bishaan keessa karaa tolchuu eegalanii teknooloojii ilaaladhu waa hedduu baratanii bishaan gubbatti dildila tolchanii bahara gubbatti. Jahannam gubbatti rabbi subhaana wa ta'ala jalli ibiddaa gubbaan gartee maal? Gubbaan dildila abbaa. Akkamitti sibiila gartee ibiddi sibiila nyaatu yoo jette Si galee? Dildila amma gartee Chaayinaa fi maalii fi warri kun gartee bahara gubbatti tolchan kana Turkifaan tolchan. Bishaan gartee sibiila kan akka malee hin godhu. Akkamitti gartee maalii eessa gad dhaaban? Eessa gad dhaaban? Jalaa gadi ilaa gaditti bishaani. Achi gubbaa dhadhaabbatinii jeen sadaqta jeen dhuga dubbatte. Nyaanni isaan dura nyaatan maali? Tiruu. Ilmoon akkamii abbaa fakkaatti akkamii haadha fakkaatti? Bishaan gartee gizee gartee haadhaa dura bahee abbaa guddate. Dubartii taateeti abbaa fakkaatti. Ka abbaa dura ba'ee irra guddaa yoo bishaan guddaa ta'e dhiira ta'ee abbaa fakkaata. Ka abbaa dura bahee ka haadhaa bishaan guddaa yoo ta'e dhiira ta'ee haadha fakkaata. Waha akkada akkasitti gartee sadaqta jeen. Idan walaa yaatuun akkasittiin hin dhufan bimathalin ay bihujjatin wa shubha hujja raga jaanii waan isaan si fidan shubhaa gartee Sigalee amma gartee Jibriil himeedha bayi. Sigalee duraan hin beeku, amma Jibriil naa hime. Zaaka aduwwul yahuud jeen. Aboo san adawwii yahudaati bar. Yahudaa lafarraa fixe Jibriili. Sigalee hypersoonikiin gartee yahudaa lafarraa fixe. Qul man kaana aduwwan li Jibriila. Sigalee namni gartee adawwii Jibriil gartee ta'e cufti adawwii Rabbiiti. Idan duuba gartee walaa yaatuunaka bimathalin ay bihujjatin, ragaan sittin dhufan, raga jaanii ammaa shubaa waan si wal fakkaatu sittin dhufan, illaa jiinaaka bilhaqqi, illaa nazala Jibriilu min Allaahi bijawaabiha. Jibriil ogguma san sirra buusa deebisaa isaanii ta ajaa'ibaa ta gartee sirri gad fudhatanii gartee fudhatan jechuudha. Wallaahi ajaa'iba ayanni tun. Ayanni tun ajaa'iba. Illaa jiinaaka bilhaqqi jeen Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Waytuma san gartee Jibriil dhab godhee sirra buusaa, dhukkee irraa kaafta. Wa ahsana tafsiiran, irra gaarii gartee jawaabaa jechuudha. Irra gaarii gartee jawaabaa isaanii deebisan.